Hayyee lubbu akkam jirta? Fayyaa keeti? Jira wallaahi akka maal jirta ona yaanne hin jettu gaa dhugaa hayyee dhugaa ni beektaa waan si dhibu ammumaan si yaadadhee anaa si ta'u wal deemu na ta'u walte dhugaa amma qalbiirra dhufte dhugaa war qalbii wal dubartii yaariin beektu malee namni wal jaalatu moo namni wal jaalatu hoo qalbiin dura onnee walii bilbilaa bar jawaala irraa dhiyeesse kana jawaala osoo hin ta'in namni dura onnee walii bilbileeti keessa kanaan walii bilbileeti deebi'ee jawaala fudhata malee osoo na yaadanne osoo keessa kanaan naan bilbile jawaala fudhatu baratu dhuga anaa dura keessa si bilbile dhuga naam nutti taphatte gaa dhuga guyyaa gisee meeqa faana yaadatte haa ta'u gisee hundi osuma ta'u gisee hundi nama yaadate akkiid dhugatti gisee meeqa na yaadatte kanaa bilbiluu kaatee dhiifte faan baala fakkeenyaaf dhuga biyya isa ilaanuu yaaduma kiyyaanuu cinqaftee jirta ilaanuu cinqatte yaada kiyyaan gisee kudhanfaan isaa kana yaadate gisee kudhanfaan ni yaadde kudhanii olii miti gaa kudhanuma fa'a dhugatti maali aduu arabaan mishkuula si godhe maanaan bilbilin maa amma na bilbilta guyyaa gisee kudhan kana yaadatte amma na bilbilta dhugam ani mijjaanan hin qabne kaa mijjaanan akka hin qabne hin beektu ayyee tole bareeddu kamuu laamaan jettu khalaas ma rakkoo qabatillee mishkuula taate gaa amma duuba maali maaltu bira wacca waraaba kana rabbi isaan haa fixu ummata qabii kana qabiidha kun ummata seete maali akka jaalallee kee dubbistun beekanii callisanii sirraa maasi ajajan maasi xiiti qaallettiin kolkoleen tun dhugaan maadha yaa'oo qaallettii maali jaarsi rabatatti hin buusu isii maa akka xiiti haga dandeessu akka namni waraaba afaan bal'isee akka namni ruuza garatti argutti maa akka xiiti kolkolee jiintana afaan maa ni rifattaa miti aye ciao yel biyya halas mishkula sin godhu boodan si bilbila dalagaa gaariidha dalagaan balleessu qoy dhiisi jawaala gururraa fudhadhu booda na bilbilii dhageesse hayyel biyye ooyye ooyye hin dhagaabar hayyel